Yeroodhaaf maqaa kan koo himachuu hin barbaadu. Ani kanan dhaladhee itti guddadhe magaalaa jiituu badhaatuu Itoophiyaa keessatti. Yaa ta'u malee yeroodhaaf barnoota kan koo kutaa tokkoo hanga 8 kanan baradhee maatii koo biratti. Yaa ta'u malee haaluma saniin osoo jirru barnoota madirikii seenee barnoota seenee koolleejjii waggaa 4tti barnoota fayyaa baradhee eebbifame. Yaa ta'u malee har'a yeroo kana suura koo wayin fuullee keessatti hoon of yaadu ani dubartii bareedduu jedhamtu ture. Namni kamiyyuu uffataan kan nama madaalu natti fakkaatu. Maatii koo keessatti baay'ee ani cimtuudha. Maatii koo keessatti ani ishee shamarran keessaa ishee lammaffaa dhalatteedha. Maatiin kan koo yaa ta'u malee wantan ani jedhee fi wantan ani barbaade hunda kan naa guutan ture. Yaa ta'u malee yeroon gara Yuunivarsiitii deemee barnoota kan koo baradhu mucaa akka malee na jaallatu tokko ture. Yaa ta'u malee mucaa saniif inni na jaallatu malee ani isa jaallachuu hin barbaadu ture. Yeroo kana keessatti maatiin kan koo yeroo ana na barsiisanitti maatiin koo haadha kootiif yeroo ani gahee ishee hojii manaa keessatti illee akkasumas immoo ishee wanta isheen barbaaddu akkan ani ishee deeggaru hin beekti ture. Kanaafiyyuu barnoota obboleessa koo isa quxisuu waliin gisee barannu boorsaa kan koo wayinis korcoo ani keessa godhadhu deemanii daftara koo qalama koo hootuqanii baay'ee hamtuu fi haqee kanan boo'ee himadhu ture. Yaa ta'u malee yeroo sanitti maatiin kan koo ani waan tokko jedhee yeroo hin dubbadhe badis ta'ee badis gochuu baadhu anaaf kan boo'an turani. Baay'ee kan na jaalatanii fi anarraa abdii kan qaban ture. Yaa ta'u malee yeroo ani koolleejjii baradhu keessatti mucaan garmalee na jaallatu ani meetirikii yeroo inni darbe ani kufeen ture. Yeroo sanitti boota inni deemee fagoodha. Maatiin isaas baay'ee cimoo fi qarshii walitti qabanii isaaf erganii hunda kan qabatee dhufe ana na ilaalu ture. Yaa ta'u malee turtii waggaa 4 booda innis oduu achi taa'ee baratu anis as taa'ee osoo hin baradhu. Yaa ta'u malee bilbila guyyaa tokkoon akkam akkan oolee fi eessa akkan jiru osoo nan dorgomiin hin turre. Yaa ta'u malee anis haala saniin inni na jaallatu malee anillee isa jaallachuu hin dandeenye. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti muddannoo waggaa 7 isaa booda anillee barnoota koo baradhee akkasumas dorgomiitoo hojii akkan barbaadadhu gara maatii kootii ergan eebbifamee booda kanan deebi'e. Yaa ta'u malee maatii kan koo giseen eebbu maatiin koo anallee dubartiin takka shamarran takka eega barattee barnoota fixxee booda akkuma beekamu gara gaa'ilaa wayinis immoo fuudhaa fi heeruma kan gaggeessitu. Yaa ta'u malee maatiin kan koo haaluma sanii akkan ani baradhee wayinis barnoota kootiin erga fixee gara maatiitti deebi'ee akkan ani gaa'ilaa ofii koo godhee ilmoollee godhee barbaade. Yaa ta'u malee ani hawwiin kan koo akkuma naan jedhee namni wayii mana fincaanii hin seentaa jedhee na gaafate ollaa kooti. Innis ani mana fincaanii seentee akkuma keenya xurii qaama kee keessaa hin ba'a jedhee na gaafate. Yaa ta'u malee namni ana kan na ilaalu nama bataam cawaa fi bareeddu isaaniif ani gootummaa ture. Yaa ta'u malee ani uffata kootii fi qaama kan koo namni bishaan boombaa wayinis immoo boomba manatti galfatan san keessaa kan na tuquu hin barbaadu. Ani bishaan allaandii bitee nama uffata kootii fi qaama kan koo itti dhiqadhu ture. Yaa ta'u malee yeroo san keessatti gaafa ollaa kootii namni guddaan ati qaama kee keessaa inni qaama xuraa'aa seentaa naan jedhee fi akkasumas gootummaa guddaa kan natti dhagahamu ture. Yaa ta'u malee ani baqqisee namni naannoo jedhu daawwitii fuula koo isa ilaalee baay'ee nama ofitti boonu ture. Yaa ta'u malee muddannoon kan koo akkasii maatiin kootis ani ijoollee intala haadha qabeenyaa abbaa qabeenyaa jedhamtee kanan beekamu ture. Turtii waggaa 7 booda barataan kutaa kootii garmalee kan na jaalatu
inni sun naannoo fi kallattiin ani irra deemu na barbaacha nagaadaa naan jechuudhaan gara bootaadhaan dhufutti kan na biraan dhufee na gaafate ture. Yaa ta'u malee yeroo sanitti anillee nagaa dhaamee fi yeroo saniif anis maatiin kan koo akka gaa'ilaa naaf taasisan na gaafatanii. Mucaa abbaa qabeenyaa naannoo keenyarra jiru inni akka na fuudhu maatii kootitti jaarsa biyyaa ergatee anis jaarsa biyyaa godhannee erga qalabatii fi wayis kuphee waliif kaawwannee booda maatiin isaa harmeen isaa turtii waggaa 3 booda erga qubeellaa godhannee maatiin isaa arrafte haati isaa lubbuun ishee dabarte. Yeroo lubbuun ishee dabartu sanitti innis kaadhimaan kan koo maatiin kan kootiif naa fidee kun akka na waliin jiraatu maatiin kan koo naaf eeyyame. Kanaafuu maatiin kootis mucaan konkolaataa mana waan qabuuf qabeenya waan qabuuf akkanan isa wajjin jiraadhu barbaada. Yaa ta'u malee anas ta'ee maatiin kootis ta'ee ana kan naaf madaalu diyaasporaa akka ta'e abdii qaban. Yaa ta'u malee yaada maatii kootis ta'ee yaada kootis ta'ee akkuma hawwii kootitti kanan argadhe ture. Yaa ta'u malee mucaan waggaa 7 narraa qabu kun baay'ee waan na jaallatuuf naaf ergan ani qubeellaa godhachuu koo beekee booda naafillee barreessuu naafillee bilbiluu hin dhaabe. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti gaafa boqonnaa haadha kaadhimaa kootii jammaree booda anis gadda koo keessatti waan kana tureef maatiin kan koo turtii waggaa 4 booda amma hoo intala koo atis fageenya walirraa jiraattanii jaalalli keessan akka adda turu hin barbaannu. Kanaafiyyuu amma deemitii gara maatii keetii deemitii kaadhimaa kee waliin jiraadhu jedhanii maatiin koos akka isa waliin jireenya ijaarradhu anis na taasisani. Kaadhimaan kootis erga na taqabbalee booda wayinis erga na fudhatee booda waliin turtii turraa jirru ollaa kaadhimaa kootii keessa ani akkanani miizee wayinis immoo dareertuu ta'ee fi hiriyaa abbaa manaa kootiif akkan ani miizee ta'uuf na gaafatanii. Yeroo sanittis abbaan manaa koo ishii naan jedhee akkan ani gaaddidduu wayini ta'uufi na gaafate. Anis abbaa kootiin ishii jedhee gaaddidduu san ta'uu deeme. Yaa ta'u malee yeroo sanatti muuddannoon na muddate baay'ee kan nama gaddisiisu ture. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii mawii jalatti argamtani. Har'amuyyuu muuddannoo jaalalaa keessatti tuffii dhiiraaf qabnu shamarran irraa waan tokkoon akkasiin hubattan isin biraan ga'e. Yaa ta'u malee muuddannoon akkanaa yeroo kamiyyuu akkasiin ga'u hoo barbaadan laayikii sabskiraayib gochuudhaan argachuu hin dandeessani. Yaa ta'u malee yeroo muraasaa keessa gaafa gaaddidduu ta'uu fi hiriyaa abbaa manaa koo hiriyaa isaatiif akkan ani gaaddidduu ta'uuf jaalalleen kan koo waggaa 7 sun agee inni akkan ani gaaddidduu ta'uu barbaadu hin beekaa ture. Yaa ta'u malee yeroo sanitti anis gaaddidduu saniif ta'uu yeroo deemutti abbaan ji'a sanii akkan ani gaaddidduu taanee erga sa'aatii ciisichaa ga'ee booda garan ani mana kootii akkan deebi'u na barbaade. Abbaan ji'a sanii abbaa manaa koo anaaf godhate kanatti bilbilee akkan ani gara manaa deemu na gaafate. Anis hin barbaadu jedheen dide. Mikinyaan isaa nyaanni achi jiruu fi tapha ijoollee walii wannan qabee fi wannan aqii ba'ii deebinaan jechuu na dide. Abbaan manaa koos naa bilbilee erga gaa'elli addaan balee booda maal eedaa kootu naan jedhe. Anis hin barbaadu nan taphadha hiriyoota koo waliin jedhee san dide. Yaa ta'u malee kaadhimaan qubeellan irraa godhate kun abbaa kootii bilbilee abbaan kootillee dhufee kootu mucaa koo hin gallanaan jedhee na gaafate. Abbaa koo ani hin galuu jedhee
dide. Yaa ta'u malee anis sababiin abbaa kootiinis hin barbaaduu hin galuu jedheen nyaannaa fi qophiin as jiru hundi bakka waan na hidheef galuu hin dandeenye. Yaa ta'u malee yeroo sanitti sa'aatii booda akkuma aadaa hin jiru san abbaan manaa fi haati manaa guyyaa gaa'ela sanii gara ciisichaa siree isaanii qophaa'ee fudhatanii walirraa caagulaa isaanii taphachuu gara ciisichaa deemani. Yaa ta'u malee anis yeroo sanitti baay'ee wannan taa'ee jiruu fi abbaa sargiisanii abbaan shamarran fuudhee abbaa sargiisanii egaa hin galu jettee gammachuun keenyas gammachuu kee waan ta'eef nu wajjin turte. Yaa ta'u malee kootu kaa jedhanii gara kutaa isaanii isaan caagulaa isaanii itti cabsachuu deeman san na fudhatee deeme. Yaa ta'u malee ati minjaala keenya rafii numoo gararraa kee akkas gadi garagarii rafii numa biraa ati haadha manaa kaadhimaa obboleessa kootiti waan taateef kanaafiyyuu si'isuu hin qabu naan jedhee na fudhate. Yaa ta'u malee akkuma baratamu caagulaa isaanii gisee fudhatan isaan abbaa fi haadha fi manaa gisee isaan tapha isaanii jammaran ani minjaala isaanii taa'ee wanta hundumaa nan dhagaya ture. Kanaafiyyuu hoosaan caagulaa isaanii fudhatan san qaama koo sirri na keessa seenee waan baay'ee waan natti dhagayameef bakka isaan ciisanii ka'ee suuta jedhee ba'ee gara hiriyaa koo waggaa 7 na jaalatu san bira dhaqee innis taa'ee waan jiruuf kubbaasaa taa'e. Maaliif taatee dhuftee gara ciisichaa siree isaanii deemtee turte miti maal gocha dhuftee maaf hin rafnee jedhee na gaafate. Inni anis gisee san haaduman dhufe jedhee deebii deebiseefi. Yaa ta'u malee innis bakka hodhuu qoricha kanaa waaxitii rafii jedhee anas na waacisee ofiifis waaxe. Yaa ta'u malee qoricha san erga waaxee booda anis innis waan nu goone moojii anillee akka qubeellaa quba koo gubbaa jiru waan irraa fadheef na qabatee harka koo qabatee gara kutaa ciisicha isaa deeme. Yeroo sanitti miizooliin hundumtuu lama lamaa wal qabatanii caagulaa taphachaa jiru. Anis maaliif jedhee miira isaan gochaa jiran sun keessa koo waan galeef kaadhimaa kan koo isa qubeellanaaf godhe dhiisee jaalallee koo waggaa 7 na jaalachaa ture sanii waliin wanta hin taane muudannoo walqunnamtii saalaa raawwachaa ture. Yaa ta'u malee yeroo san keessatti qubeellanillee wanti hunduu akka harka koo jiru na harkaa bu'e. Yaa ta'u malee viidiyoo na waraabanii namticha qubeellanatti godhatee abbaa manaa koo boruu jedhu san bira na geechisani. Innis sa'aatii booda viidiyoo san qabatee anis erganii jaalallee koo waggaa 7 san wajjin walqunnamtii saalaa hojjedhee booda ka'ee mana fincaanii seenee qaama koo dhiqadheen gara abbaa manaa abbaa kootii deeme. Yeroo sanitti jaalalleen kan koo qubeellanatti godhatee konkolaachisaa qabatee gara maatii kootii dhufee ammaan jammartanii kinoo viidiyoo kanaa fi sagalee kana dhagayaa jedhee akkan ani gisee walqunnamtii saalaa godhu iyyaa bulee fi gisee warri misirroon caagulaa cabsatan iyyuu isaan hundumaa abbaan kan kootitti na agarsiisanii ergaa booda qubeellaa quba isaatirraa baafatee ija kootirratti darbee nagatee deeme. Eeyyanikaa taarikiin kan kun waan baay'ee laphisaa nama cabsuudha. Kutaa 2ffaa jedhaa koomantii irratti naa barreessaa. Simbiraa nangiyaa turtii gaarii baay'ee na jajjabeessaa.